I'm the trader ค่ะHai. Wai. Kuni manaa boosan waan isin barbaaddani malee. Manaa barabbi isin barsiise osoo hin ta'in kun waan isin barbaaddan. Anaa ibsaa wal arku faa bika takka jiraannu faa waan akkanaa argitan isin bakka ilmoo takka jiraan. ልጅ ልጅ በጊዜ ይመጣል። በነገራችን ላይ ልጅ የራሱን ጊዜ ጠብቆ ይመጣል። ልጅ ደግሞ በጊዜ ሲሆን ነው ደስ የሚለው የሚጣፍጠው ደስ የሚለው። ስለዚህ ጭንቅ እንደንደኛት ያ enjoy life gochuu barbaananti ጭንቅ አልችልም። እንደንደኛት ወይኔ uummata kana waliin rakkanne bara. Ilmoon akkamitti das jaale beektani? Haadhaaf abbaan gisee bikka takka ta'uu das jaa ilmoon. Wallahi laazim. Bikka takkatti gaafa bikka takka wal argitan bikka takka waliin jiraachuu eegaltan ilmoollee yoo harkattan wow very good das ilaal. Sagalee kophaa immoo rakkatuun no good. About me. Yoo rabbii fidee gara haa fidu. Sanii achitti garuu ልጅ የሁለቱንም ፍቅር አግኝቶ ሲያድግ ነው ደስ የሚለው አይደለ ጋይስ? እምቢ ሁዋ ወረዳ ላይ ሰው ሀገሩ akkasimi guys. ማኩሻ ማኪ asliin ማኪ please asliin akkam ta'ee maaf bade online irraa? Asliin takka online irraa badeen beeku obboleessa kiyya. Asrii saa Itoophiyaa asrii makriiba saa Itoophiyaa ishaayii saa Itoophiyaa live irra jira. Guyyaa takka illee badeen beeku obboleessa koo. Sumaatu bade malee. Dhugumaan dhugumaan dhugumaan. Ilkeen amma narraa wayyeetti alhamdulillah argitanii fuulli kiyyaa fakkaa jee jira amma. Akka reefu dura dhufe sanii hin jiru argitanii alhamdulillah rabbil alamin. ጌታዬ ሆይ ምን ይሳናሃል? waan ilkeen irraa wayyeesteef saddachuun qaba dhugaa rabbii shukran yaa rabbii. Oh my God. Alhamdulillah. Hojii shawaa. ችግሩ rabbiin akka namaa hin jiru bireedduu tiyyaa. Namni arrabaan deemu innoo wala xiqqaata. Akkas. Xiqqaataa gaafa deebii deebisteef guddisuu ta'a ofitti ol guddisuu ta'a. Yoo jalaa calliste dubbataa salphisuun jalumaa callisuudha jedhanii mire. Isaayyuu beekamtii kennuu ta'a gaafa kennuu ta'a gaafa ati deebiste saniif jalaa callisa. Si galee safuudha kun arrabni safuudha waan badaa dalaguun safuudha waa hedduu si galee kanaaf jalaa callisna. I think sabni kiyyallee uummanni kiyya uummanni Oromoo kiyyallee wani na jaalatuuf waanuma kanaaf jedhee yaada. Waanuma badii gurguddoo waan akkanaa waan nama namni barcu namoonni miidiyaa kana gubbarra hojjetan gizee baay'ee nama guddatee maal jedhe kan waan. Xiqqoo wayii irra soqanii gad deebisuu barbaadan, jalaa gad dha'uu barbaadanii, ijoollee teena namoota hedduu akkas godhanii miidiyaa irraa kan balleessanis hin jiranii, kanneen kan harka osoo hin kennin deemanis hin jira. Garuu immoo maanoo sana irratti hin arganne ana gardhaatti yoomillee hin argatanii. Meemarrillee carraa sanatti hin arganne, waan biraa dhiisi. Yaa. Saniifuu alhamdulillahi, osoo maanota kan argatin miidiyaa fayyadamee deemee bultiitti seene, har'a bultii keessa jira. Alhamdulillah. Fuulduratti illee ganaa waa hedduu hojjannaa, waa hedduu irra geenna. Kanaaf jedhee yaada uummanni keenya ni jaalatu. Gaarii Kanaafuu hojjechuu. ilmaan teellee kana booda yoo dhufte abbaan kee akkas ture jedhanii waan ittiin salphatu takka hin qabdu. Yalla. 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 An namoota garii kan isaa salphadhu ammaa miti. Gaafa Har'aa ilmaan miti, atuu argate itti saalfatta, inkwaan har'aa miti, atiyyuu gaafa umriin kee achi deemee jedhe. Ati nama yoo badaa taate Wanni amma arraba badaa miidiyaa gubbarratti nama arrabsitu, akkas ta'e, akkana ta'e, haadha nama arrabsite, zarii namaa, gosa namaa, waa hedduu arrabsitee, ganda namaa arrabsitee, atiyyuu gaafa guddattee deemte itti saalfatta. Tokkoffaa ganda keetu itti saalfata arraba keessa. Laal, waan biraatii miti, yoo biyya teetiif illee, biyya tan ta'e tana, an dhalataa Oromiyaa Baalee dhaladhee, Baalee keessaa illee asuma dhaladhee, kanaafiyyuu ganda yoo kana, ganda kana biyaansi itti gaafatamummaan wanna biyya teetii fi gaanaa kee kanaa sitti hin dhagahami, ganda kan kee akka si guddisan san. Waliin har'a yoo waan badaa miidiyaa irratti dalayde beektaa? Abbeettu jala salfata. Abbeettu jala Abbeettu salfata. hiriyoota kee bira taa'ee ilmi kee akkanaati. Jettiin. Nama arrabsa miidiyaa irraa akkana akkana hojii jedheen hagamta akkasii salfata. Haatee hagamta akkasii salfata. Gaafa ol taree hoo mucaan sun akkasin nama arrabsu sun bar ilma Baaleeti. Baalee dhalate, akkana akkana siin jedhan. Hagamta akka atiin Baalee tana akkam goote, mee akkami garsiifte? Itti gaafatamummaa kana fudhachuu qabda. Baalee dhalattee sitti Immeejii dhagahamuu qabda. biyyaa, immeejii maatii, immeejii aanaa ahlii keetii guutuu damage gootachuu gaafa san. Yes. Sitti dhagahamuu qaba. Kun kuyyoo kan sitti dhagahamu waan badaa hin dalaydu, waan gaarii malee. So kanaaf jedhaanis wanni sabni kiyya na jaalatuuf, alhamdulillah, jaalala rabbuman namaa kenna. Jaalalli hawaasaa ammas itti sii haa fufu, horii bulii. Amiin. Galatoomii. Dhufne never give up. Abbaan kiyya amma dur hin jaallatu, nuti rukunnee yoo galle malee, rukutamnee yoo galle abbaan kiyya nuu dabala. Hin jaallatu, jagna ta'uu jaallata abbaan kiyya. Saniifuu hin sodaatina. Miss you Asuko. Caca wallahi. Farii farii lannaatu. Adal Cacaye. Nawaam ishii maanni ababa kan naa kennaa jirtu lubbuu. Chaachaa koo asuu yaadde. ለቻቻ ልናገር ዩዘር አንቺ ማን እንደሆንሽ እኔ በህይወቴ ላይ ቻቻ ሲዱንቀቀ ሲዱንቀቀ እናገራለሁ ለቻቻ። በህይወቴ ቻቻ ምንም የምደብቀው ነገር የለም። ቻቻ በጣም ሚስጥረኛዬ ነው። ቻቻ ኮ tu useriin eenyu sitti himu lubbu kiss na godhe, sittin hima, yeroo 5 kiss na gooteennaan siifan hima. Ita abbaatu waan isiin nama wayiitti hojjette useriin kun Chacha, wallaahi wallaahi, subhaanallah, siin jedheen ture, namni wayii akkanumaan kufan jennee amanee abban jedhannaa, wallaahi ግን ወላሂ ትችያለሽ፣ አንቺ አንበሳ ነሽ ወላሂ። ቻቻ እስማ ታቴ በር አመንዲሲሱ በር ሌላ ሰው ሆና አልመጣችም መሰለክ። በውስጥ ሰው ስጀነጅን ሌላ ሰው መስላ። Namitti Amaaranya barreessitu kana.